Biniam Gabra Sadik, Kanedit Alota Isati Graite, Las Vegas itti oji architecturing yojita. Biniam Turtiad det OBN Horn of Africa Olintasisin, TPLF, Olola Soba Ume, Dalatonit Grai, Bia Kesafi, Ambaka Isachanahiriran Tasisajirajit. Kanaji Jiruf Ammo, Ojiuban no Umu Batlinano Jita Muaka Kabu Akek. The first factor for this would be the TPLF's relentless effort to brainwash Tigrayans in the Tigray region and abroad. TPLF deeggarsa dhalattoota Tigraay biyya keessaa fi hambaa argachuuf olola sobaa kalaquun akka waan mootummaan federaalaa dhalattoota Tigraay irratti duguugga sanyii raawwatetti afarsaa jira. TPLF hojii kana ta'e jedhee kan hojjetuuf uummata Tigraayin Itoophiyaa irraa adda baasu fi kaayoon isaanii akka maseenuuf miidiyaan dhalattoota Tigraay biyya keessaa fi hambaa jiraniif hojii hubannoo uumuu bal'inaan hojjechuu barbaachisa. Olola sobaan cinaatti TPLF namoota isa deeggaru. Most people that support the TPLF are direct beneficiaries, financial beneficiaries of the TPLF. Namootni TPLF deeggaran hedduun isaanii kallattiin deeggarsa maallaqaa garicha irraa argatu waggoottan 27 aangoora turetti qabeenya hedduu kuufateera. Isa kanatti gargaaramuun namoota isaaf sagalee ta'an hedduu qindeeffateera. Kana jechuun ammoo TPLF diigamuu jechuun namoota isarraa fayyadaman hedduu miidha jechuudha. Akka Biniyaam jedhutti wal waraansi bulchiinsa Dr. Abiy Ahmedii fi TPLF gidduutti kan eegale akkuma isaan gara aangootti dhufaniini. The war started 2 years ago when they tried to forcefully execute the Ethiopian prime minister. He had every reason to go to war against them then. Wal waraansi erga eegale waggoota sadii lakkoofseera. Kaayoon isaas mootummaa Dr. Abiyiin humnaan aangoorraa kaasuu fi kun immoo sababoota hedduu of keessaa qaba. Waggoottan sadan darban kana oduu gura namaaf hin tolle hedduu dhagahaa jirra. Naannolee Gaambeellaa, Oromiyaa, Amaaraa dabalatee kutaalee bulchiinsa biyyattii hunda keessatti namoonni du'aa jiru. Kun immoo ana dabalatee namoonni hedduun ministeerri muummee maaliif tarkaanfiin fudhatu jennee akka qeeqnuuf sababa ta'eera. Ta'us ministeerri muummee waldhabdeen kun karaa nagaan akka furamuuf obsisaan agarsiisan kan namatti tolu. TPLF fayyadamuu baatus. Biniyaam uummatni Tigraay garee shoror keessa TPLF waliin hojjechuurraa of qusachuu akka qabus dhaameera. Let Prime Minister Abiy run errands for them. They thought Prime Minister Abiy was appointed. Ummanni Tigraay seenaadhuma isaarraa eegalee diina waliin hiriiree hin beeku. Ammas TPLF waliin hiriirurraa of qusatee seenaa ittiin beekamu irra deebiin mirkaneessuu qaba.